Jiru amma saniif isinitti haasa'ee baay'ee natti dhaga'ame. Nama wayiitu ganama subii osoo hin bayaa jiru. Ee wallaahi rabbil izza kakadhe, rabbi sooma afaanii qabuun kakadhe. Ee wallaahi rabbii sa'aatii kanaatiin kakadhe. Ani waa namallee waan goone yoo saba kiyyaa quuqame malee nama takkaanillee zanni hin qabu. Yoo namni waa naan jedhee dhiiseef malee nama tokkollee hin zollomne. Badii takkallee qaba jedhee ofitti hin yaadu. Nama waa jedheellee ofitti hin yaadu. Laakiin yoo saba kiyyaa quuqame malee. Yoo ammoo tiniin du'aayii isinii kadhadhee imimmaan buusee kadhadhe malee nama wayiitu ganama subii salaata deemaa jiru rama har'aa marxoo akkanatti haguuggatee jira. Hin beeyne, dhaabbu naan jedhe, niin dhaabbadhe. Xiqqoo bakka dukkanaa haa seenu eegee, salaam alaikum warahmatullahi naan jedhe, alaikum salaam naan jedhe. Abboo, ani qaraa nama wayiitu mana keellee nan mul'isee hanga sa'aa awwalaa sa'aa 9 irraa bira dhaabadha. Namni wayii nama kana ammoo tiniin ajjeesi naan jedhanii birriillee naa kafalanii, ani ammoo tiniin hanga sa'aa 9 irraa ay dhaabadha naan jedhe halkan. Wallaahi akkas naan jedhe. Manni illee kana milikkataan nan mul'isanii, billaa wayii nan mul'isee akkanatti baxoorratee jira billaa. Harki sitti na deemuu didee naan jedhe, harki wayita akkanatti na deemu sitti na deemuu didee naan jedhe. Qaamumanni rifate, harkanni sitti na deemuu didee naan jedhe, dhiifama naa godhi naan jedhee. Namni eenyu ka sitti ergee natti si erge jennaan himuu natti hin himne. Abboo, simaa rabbi haa tiisuu, deemi, simaa hagana natti himte, rabbumatu rabbuma keessa hin jiraatin, si harkatti du'aallee rabbumatu hin katabini, harka kee keessa hin jiru, rabbi si haa tiisu simaa je'eeni. Eeganaa natti hin himne, na biraa taree. Ani saniif liivii amma seene, sa'aatii kiyya silaa barnoonni hin geenne iyyuu ganaadha. Eega salaata booda seenaa nabii isinii hima. Ani dubbii kijibaan jaaladhu, gin natti dhaga'ame. Wallaahi natti dhaga'ame, wallaahi, wallaahi natti dhaga'ame. Wallaahi natti dhaga'ame, wallaahi. Takkaa namallee waan goone ani. Namaanillee waan jenne ani garuu yoo saba kiyyaa quuqame malee. Yoo saba kiyyaa quuqame malee. Kanaaf takkaa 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 yoo isinitti balleessellee dhiifama naa godha. Yoo takkaa isinitti balleesse, yoo isiniin jedhe, yoo diin nabiitiif quuqame malee nama naa waan jedhee koomantiin waa jedhe naa arrabse hin dubbadhu. Wallaahi hin dubbadhu waan jedhe. Anaa jedhee nama guyyaa qiyaamaa rabbiin qabin jedha. Laakiin ummata keenya, ruuhiin namaa qaldii miti. Hatta namni ruuhii ufii baasee fi ruuhii namaa baasellee maasiyaa keessatti tokko jedhan. Maaliif jennaan inni ruuhii ufii baasellee dalagaa rabbiitti seene. Tasarrufaata ammallee rabbiitti seene, dalagaa rabbiitti seene. Ruuhiin ta isaatii miti, makluuqa rabbitu uume. Dalagaa rabbiitti seene, maasiyaa keessatti tokko jedhan kan namaatiif ofii baasellee. Yaa jama'aa keenna, maaluma maaluma, yaa jama'aa keenna, maal wal goone, yaa jama'aa keenna, maal wal goone kana mara, yaa jama'aa? Sanuu wanni natti dhaga'amu assalaamu alaikum jechuun isaa maa inni nama muslimaa taane maa walii yaan badii, maa walii yaan ummata keenya? Ruuhin illee bar gaafa rabbiin baafte malee, gaafa rabbiin hin baatii. Rabbiin ammoo rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ruuhin hin baatu aga rizqii fixattutti, haga wallaahi rizqii ufii fixattutti hin baatu, wallaahi sii galaa. Kanaaf baay'ee tokko na dhaga'ame, garuu baay'ee baay'ee tokko na dhaga'ame. Yoo diinii quuqame malee diiniin jaaladha, saba kiyyallee hin jaaladha. Diiniin ruuhii kiyya, garuu ani diinii malee jiraadhee hin danda'u, wallaahi diinii malee jiraadhee hin danda'u, garuu saba kiyyaa yoo quuqame malee, yoo waan namni naan jedhe koomantii fi viidiyoon illee dhiiseef malee takkaa namaan illee waan hin jenne, yoo saba kiyyaa quuqamee imimmaan buusee nama xiyyiitiin achi dhaamu karatti illee amu, yaa rabbii kiyya, dargaggeessa achi dhaamu, haadha teenna ta achi dhaamtu ta xiyyiitiin itti roobu, yaa rabbi naa birmadhuuf yoo jedhe malee balleessa maal mee maaluma? Garuu nabi nu alayhi salaatu wassalaam hin du'an, laakiin ummata keennaa ganuma mara maal maa ganuma mara waa rizqii namaa nyaanna, waa rizqii teessan nyaadha, haa rizqii teessan waa nyaadha.